Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtuu hojjamtoota fi hordoftoota keenya akka nagaa nu qabdanii jirtan jajjabaattanis jecha jirra kanu alhamdulillah numa jirra obboleeyyan kiyya kanoo gaa guyya guyyaan isinumaaf deebi'aa jira obboleeyyan kiyya kanoo gaa guyya guyyaan isinaaf deebi'aatuma jirraan isinin ja'a tanaafuu gaa dhugaan namaa ni qallatte malee hin cittuu jedhan obboleeyyan kiyya laakiin yoo ati Ilmi namaa tokko obsa qabaachuudha obboleeyyan kiyya. Ati yoo obsa qabaattee Rabbii keetii irratti ol kennattee waa hundaafuu obsitee jette hara hundattuu wanni hundi siin murtoofti obboleeyyan kiyya. Namni tokko jarjaruudhaa miti. Ilmi namaa tokko yoo obsee waa hundatti obsee yoo Rabbitti ol kennatte obboleeyyan kiyya wanni hundi numa sirrootti. Laakiin anaatu Rabbitti ol kennadhee yoo Abraahimis yoo dhugaan kan akkatti an jala deemee maraadhee isaaf jecha cinqamu jiru yoo kanarraa gara godhu taate rabbumatti ol kanna jeetin taa'ee jechuudha obboleeyyan kiyyaa. Hedoo dubbiin numa sirrootti. Har'as taanas borus taanas dhugaan namaa hara deemtu hin qabdu obboleeyyan kiyya. Alhamdulillaan ja'a wardaa teenya atilleen tan an siin ji'u siraatii jiru naa fudhattee sanumaa caala jechuudha. Amma ati jaalattus jibbitus dirqama Abraahim dirqama nikaana godhatuun kiyyaa maaliifi Abraahim nama dhugaa namaa beeku. Nama dhugaa namaa beeku. Sa siituu isa garagalchuu jira malee isaa miti jechuuf hin jedhe. Duraan deebitee biiftuu kanattee natti na wanta gootee amma deebitee gizee isaa kara biratti ooftu tun waan sirraa fakkaatati miti. Kararra hin jirtu. Silaa duraanu akkuma duraanii sanitti an ammallee sillee loluuf takka hin deemu. Laakiin sitti himutti hin jira. Sillee loluu osoo hin taane sitti himu jira waan ati qabdu sitti hima. Maaliif wanni hin qabu maali yoo jettu taate asiin isaan waan biraa ja'a anaa waan biraa jechaa wanni kanaa hin taatu. Dirqama namni tokko erga nama jaalate booda anuu yeeyifuun isin jaaladhe silaa itti jaaladhe ergan jette takkatti sin itti fuudhaa naan jettee murteessitee sammuu tiyyallee tasgabbeessiteetiin tasgabbii takkaan nama tokko osoo jaala har biraa osoo ilaalutti jirin qalbi takkaan taa'utti jira deebitee ammoo maal jettee gallu malee maal malee jettanii hara bira jirjiirtan ammas. Anis gowwaa miti gaa sammuu qaba ilmi namaa tokko sammuu qabaatudha maaliif namallee beekudha dhugaa namaa namallee beekudha ilmi namaa nama dhugaa namaa beeku tokkootu gaariidha. Osoo silaa dhugaa namaa beeyte warda gaafa Abraahim gale sanii mana kiyyan nan galchuu turte. Asuma Abraahim kootu qotuma namaatifu biiftuu sitti fuudhetin akkasi bashannannee teenyaa jiru turte malee galuudhaan silaan. Sanittuu aaran qaba jechuu wayya. Kanu ammas gaa jaalattus jibbitus taate jirti dubbiin. Abraahim nama dhugaa namaa beeku. Nama dhugaa namaa beeku nin beekan duraanuu akka inni dhugaa namaa beeku akka inni dubbii haqarraa gara hin galle nin beeka. Akka ati immoo gara galchitellee an nin beeka. Laakiin dhugaan kiyya hin cittu an haga fedhellee taatu maaliif an waan rabbitti ol kannadheef jecha wanni rabbitti ol kannatanii booda kara keessanittuu waan taatettuu numa deebiti. Tanaafuu alhamdulillah anafi garuu fardiin tiyya silaa guyyuma lamalleef taatu akkuma taatullee taatu aruusin godhadheetu yoo feetes siifin dhiisa rakkoo hin qabu. Laakiin an ammoo gaa ammaan tana akka itti maraadhu jiru kana dirqama gaatu waan dhiisuudhaa hin qabu jeetiin yaada qaban akka yaada kiyyatti nin dhiisa jee sammuutti illee hin yaadne ganalleef yaaduuf hin taa'u. Atis walumaanuu dhabne malee yoo dhabnes atis ni dhabda anis nan dhaba. Tokko akkasitti bashannanee taa'ee kun as yaadee taa'uuf waan fakkaatti miti na biratti waan hin fakkaanne. Ati immoo ta'eetiif qalbii takkaan bira teessee wajjin bashannanuu jirta. Biiftuun as teessee kophaa as teessee mana keessa teessee yaaddaa jirti. Asii yaadda akkamii maali dubbiin tiyyu yoom dhumatti maali jee namni dhugaa namaa beekudha. Laakiin wardaan akkanatti sin eeyne wallaan akkanatti sin eeyne waan dhugaa namaa beektu akkasi sisee laakiin dhugaadha namni tokko tokko namni gaa sammuu namaa adda addaa akka akkatti yaaddi akkana yaadutti ati maa yaadde jechuun jibbaa rabbiiti. Laakiin insha Allah nuti akkuma duraan wal jaalannuti sanitti waluma jaalannee jaalala teenya saniin haa deemnu malee akka amma ati jirtu kanatti wajji yoo deemne nurraa hin fakkaatu akkuma ija siin jetti akkuma tana dura siin jetti gaa sanumatti waliin finna jechuudha wardaa ta'e. Kanaafuu dubbii namallee fuutee yoo kana malleen deemtee Namni maal akkana biiftuu kami siin jeenis ta namaa nu jidduun naqin, teenyumaan haa yaa'annu jechuma keenyan sammuu teenyan sanumaan haa yaa'annu malee sammuu namaa karan taane si nayxi, sammuu namaa waan taanetti si nayxi. Yoo sammuu teetiin deemte sammuu tanteetu si oofte, yoo tee si oofte malee ta namaa tuni nama wal dhabsiifti. Ilmi namaa tokko nama wal dhabsiisa. Yoo waan xiqqoo si jidduu fidee biiftuun akkana jettee yoo feete yoo wardaan akkana jettee jedhan namni qer numa ja'a, ta namaatiin deemuu dhaabdi. Nuti gocha namaa of keessaa hanneeti akkuma dur deemnutti yoo wajji yaane akkasittiin fedha malee an laakiin gara gaggaluu ilmi namaa silaafuu garuma galaa ka garan galle rabbii tokkichaa. Namni garan galle jiru hin jiru silaafuu ishaa Allah gaa atillee anallee tahee rabbiin nu haa qajeelchuun. Abraahimis isuma kanaa uf jiddutti cinqinee jirra. Kara kaanin tiyyaan cinqamaa, kara kaanin ta biraatin cinqamaa. Asii cinqamurra namni asii haasaa waggaa guutuu haasaa oolurra yoo dubbii takka xumurate natti tola jechuudha. Numa haasaan umrii teenya yoo kanuma haasofne namni ilmi namallee nama hifata. Rabbiinu ilma namaa dhiisii Rabbiinuu nama hifata. Yoo asuma waan hin taanetti haasaatuma oolan, waan hin taanetti dubbachaatuma oolan, tun waan namarraa fakkaatatii miti jechuufin jedhe. Tanaafuu kanoo ati haga dur si dirqinee warda akkana godhi ja'aa turree sii achittuu kanoo dubbiin tahaa jirtii. Dubbiin sii achittuu tahamaa jirtii. Osoo sii achitti hin taane walumaan haa finnuu siin jedha. Booda yoo sii achii taate atis garaan si gubata. Akka garaa si gubnus hin feenu. Maaliif walumaan yoo dubbii tana finne feena. Booda kophaa tante asii yaaddattee atis waan bira galurra wajjumaan yoo tasgabboonnee walumaan dubbii tana akka itti seennetti yoo finne natti wayya na fakkaatti ani. Laakin akka ati yaaddutti hin beeyne, ani fi akki yaadutti waan wajjiin namni seene takka walumaan yoo fixan bareeddi. Malee deebitee amma ati waan biraa keessa seente galaafin deem warda amma dubbii biraa keessa hin seenin. Galaafin deeman du'aa'iin ati godhattus hin jirtu. Du'aa'ii godhattus galtus walumaan nu goota malee wanni kophaa godhattee anaa fi Abraahim asiin galfadha jettee kophaa ati galuu deemtu takka illee hin jirtu. Yoo galle walumaan wal guurannee nu sadeenu kasii garteemi ilmaan keessan guurattanii walumaan galle malee ati kophaa wanni galtee jaarsa kee qabattee galtu takka hin jirtu. Yoo galiisa feetes kophaa tante ni galte. Namni si kutu hin jiru. Ana sii laffa'aa hoggaa meeqa guutuu itti laffa'ee asii duu jiru ati immoo isa qabdee fuutee galchuu deemta. Tun waan sirraa fakkaatuti miti. Waan sitti illee toluu miti. Sittuu ni tola ati kami gammaddee kami mee qalbii tamii mee sajjalamtee kophaa tante. Aniin tun asii cinqamu jiru atilleen argaa jirta. Mee kami sitti tolaa galuun sittuu ni tola hin tolaan fi akka kiyyatti garuu. Sittillee ati immoo silaa anaa jee malee Abraahim osoon sillee nallee too baay'atee sii ana jeen malee nama inni fuudhuu deemullee gartee jirta miciyoo sun naan taane biiftumaan naa ta'ee jettee isatti himtee biiftuma fuudhii isii jettee itti himtee dhagee jiranis. Sun sani silaa fuudhuu ka'ee mirga qabachuuf hin jedhe dhiirti ammaatuu siinuu mari'attu fuudhis erguma fuutee siin mari'ata inni Abraahimii miskiinaa siin mari'ate malee namni namaanuu hin mari'atu warda kana ofirraa beeku qabdatis namni tokko wayiifuu yaada waan yaadu takka nama waan haganaa yoo ofirraa hin beekne waan ofirraa beektullee hin qabdu tan ofirraa beeki ahaa si anaatu itti hin beekne anarraahi Ji'i yaadi akka inni miskiina ta'e atuu sanumarraanuu beeki. Akka inni san haguma kanaanuu siin mari'atee dhiirti siin maratu hin jirtu. Amma mee misaalifi yoo siin mar'atuu baanne asiin deebi wal qabannee deemnee manni ka guute mana ka ofii qabu misaalifi wal fuunee si dhossine hagam takka aarta. Maaliif si dhossuu hin feenu nuti. Akka sillee dhokasu dubbii takka hin feenu. Walumaan akka finnu feena. Walumaan finnaa juu jira sitti himaa jira wardaa. Dhaga yoo dhageesse waan dubbii namni namaan jiru takka illee numa dhaga'anii laakiin sitti hime malee nama sii lolullee mitanii. Takkasiiti yaa wardaa ta'e waan namni namaan jiru takka namni nama dhaga'a waan jaarsa namaan jiru illee ni dhaga'a waan hiriyaa wajji yaa'an namaan jettu illee namni ni dhaga'a. Takkasii siin jaa dhaamsi nan sii qabu kana dhaamsa kiyya kana hogga gartee anaaf waan jettus gartee sagalee naaf taata si jechuufin asirratti as bahee. Tanaafuu mee nagaan naa turaan isin hin obboleeyyan kiyya kan hordofaa turtanis hamma viidiyoo biraatti walitti dachaa nutti obboleeyyan kiyya nagaan naa tura.